Rukaaba tokko qofaa ganama nu dura dabre. Saniin eegalee. Waare dabree jira. Kayroo shaxaa. Kayroo shaxaa sun ganama nu dura mure. Dabre sun. Nuti zaayyaa murree rukaabni ittuma seenuuf ittuma gadhiisu. Sun dabree. Namni 15 duubatti. Isin ganama kana kuttaniimi? Dheengadda qonne nuti. Afur bullee maan kana eega. Eenyu isin hin deemu? Diinaa fi minaamin badaasaa jaaniin jira. Ijoolleen isin baafatte san ijoollee aboo kottaa jaanii. Safarri wanti hoonti. Maal? Haa ziyaad gursumoo hedduu dhume. Namni jedhu. Wallaahi. Shamarran kuchisee shamarran san nama lama laan nama lamaan dhufeensa. Micoota ka kophaan. Takkaa dhufe. Takkitti amma dhufte kana malee hundi sii. Afaan Oromootiin hin dabrutti hin jiru. Isin ni dadhabde moo maaliif akka ciifte yaa? Baga rabbi isin baase, baga rabbi isin baase. Alhamdulillah ijaa. Isin hoo boru qabeenyuti. Wallahi kophaa takka illee yaa'in ayyee. Jimmaan hoome koostai. Eessaa dhaamte mee? Harka kana walitti. Dandamata dandamata kun dandamata dandamateeti. Kadhumee hoogamta kan igaan. Facaatuudha tun. Facaatu kanas. Alhamdulillah ji baga rabbi si baase. Namni dhumaan hedduu jira achi. Miliyaan. Wallahi. Miliyaan kana tuun itti ciisee jira. Namni isinoof eenyu dura? Ali isinoof jira? Ali raafi muniin hin beekta. Een hin beeku. Duuba isaan nama dhaamaa kanaa fi madoo hunda dhiisanii kutarree ganama kana. Nam tokko garagalee dhiisanii kutan. Aboo rabbii rabbii yaa Oromoo tana dhiiroo. Kan lubbuudhaan bakka irratti dhabee nyaata dhabee kan cinqamaa jira laamma. Warra duraan kalee dhaamee Aboo namni Kooti haase kooti Oromoo tanarraa dallaalotii tanarraa haase kooti. Kooti. Koo dallaa. Koo as taa'i. Koo akkaataa itti si oofan Oromootti himi kootu as taa'i. Ganama osoo nurraa akkatti ilaalee itti nu naqan. Sa'a meeqatti? Sa'a takkaaf cinatti itti nu naqan sa'a lamaa osoo hin ta'in. Osoo isin dura deemanii isin irraa ilaalin. Sa'a takkaan keenya ganama itti nu naqan gisee itti nu naqan jechuun gisee dhaabnu dallaalli osoo nu dura deemu namni takka hin tuqamne nama 60 keessaa nama hunda fixee itti cahaa kutenne. Dhalaa inni sumarra fixanii wallaahi. Amma dhalaan achi dhumtee miilli irraa citee fi kun hedduu. Nama 10 ol godhan maal akka gara galan itti rabbiin nu baasee keessa. Anuu akka ilaallutti asirraa jechi wallaahi an konkolaataa rabbiin nu baasa. Alhamdulillah iji fayyaa ta'e rabbiin si deebisuudhaaf. Gololayyii kanarratti illee nama lama akka mataa dhaabbata akka irraa guure laala. Nama dhiiraa nama lama rasaasan deemsaa inni dhaabbataa mataan irra hin jiru. Inni dhaabbataa mataan irra hin jiru. Eessatti biyyaaf? Akka zaata karaa argee lixaa. Harargee lixarraa anaa jiroo? Galatoom. Sanuma amma dallaalli tokko kan mana tokko biratti dhufe sin deebisaa deemnaa fi dukkaanni isaa akka lixaa tokkicha sin deebi'ee ashiira naa kanneen ma waan hin dhuguntu naa kanneen lubbuun tunu nan dhiitu deebiin jedhe. Hoyita isaan ol dabran isaanis kanummaan mana bakka kun dhee bula. Budaa jiin budaadha sun. Naasuu Oromoodhaaf hin qabu sun. Biraa deemu wallaahi didanii itti oolu. Jimmaati ooma akkam jettame? Akkam jette dallaalotii isin qajeelchite tanarraa? Osoo isin irraa hin laalin itti isin naquudhaaf. Warri ati beektu qabame ni jira. Wallaahi addaa taayiban waliin bahee jiraate lubbuun bahee Islaamaan. Hayya baga rabbi lubbuu isin baase isin nagaaftan hayyee. Baga rabbi isin baaseeti. Gana. Ati maal taate hoo? Iboocha. Aadiidha waan rabbiin namaa qoode hin dabanii. Nama lama biraa du'e bara. Akkin jeeti. Hin boo'in imaanaa sabrii rabbi si haa kennu hayyee. Nama biraa du'e rukaabee miti. Shamsu. Dhukkaba shamsuu ta'e nuti. Shamsuuti. Awwa Rabbi rahmataa godhuuf gaa maal goonaa misilaa ho'i carraa keenya akkana. Hin boo'in leenca kiyyaayyee. Isaanummaa sana osumatti himnuu dubar dirqumaan itti oofe. Dallaalum sodaatiif mana ijoollee shoddeen takka faana gumee kakkan na lallaalti. Yaa obboleeyyan kiyya Oromoon dhumina. Isin dura dhahamneen dhumina osuma hin jiru qurxaa akkana kana qabnee deema sodumaa wallaahi akkana itti deema. Itti deemaa daqiiqaa Mee lubbuu haadha isaa bakka inni osoo mul'atu saarota 30 dhaabin itti bane ta'u 21 jechuudha saarota. Yaa Oromoo teenya dhagaa gaa akkanatti hunoo Oromoo wal fixu jirtii dirqamaan gartee dantaa maallaqaatiif jecha akkana wal godhu jiran. Ilmaan Oromoo gurgurataa jiru garuu. Nama 770 irraa rukkaawwan galu namni hanga kun deebi nama 10 hin gaanu. Nama 170 irraa namni 5 immoo ijaa deebitanii. Isaan biraa nama meeqaa kan jiran. Maaliif boochaati? Deemtee gobas dhaqi mana geessitee qeema. Kaanni dhumaa kaan akkanatti hariba yaa kaanni dhumaa kaan akkanatti hariba yaa Oromoo tiyya kun olaalaame yaa olaalaame. Maaluma rabbi nu godhe yaa. Kunoo kaan kaamera dheessa kaan itti ol fiiga. Arra arraan tanaa nama meeqaa du'e nama 770 dhume kunoo kaan illeen akkana yaa'u jira laalame yaa'u. Gaafa rabbi nurraa guutuufu. Way jiruu Oromoo. Laal kaan miilli irraa citee laal muka jala ciciisanii gartaniimi.